Yaa Allah ol tahaan si qofa mootiin khalqe kawni Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diini. Yaa Allah ol tahaan si qofa mootiin khalqe kawni Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diini. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Asitti wanni wal yaadachiisu nama barbaachisu, yeroo rasuulli akkana jedhan, Cumar ibnu Alkhaxaab Alfaaruuq radia allahu anhu wa ardaah rasuula Rabbiitiin maal jedhan? Yaa rasuula Allah, yaa ergamaa Rabbi, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illaa nafsi. Atin jedha, yaa ergamaa Rabbi, isintu nama hundarra na biratti irra jaalatama, lubbuu tiyya malee. Kana jechuun nama mararra si jaaladha if malee jedhanii. Afaan keenya akkas, nama mararra si jaaladha if malee jedhanii. Waan lubbuu tiyya hin tahin, waan achii achi hafe hundarra isin jaaladha jedhanii, yaa rasuula Rabbi. Numee namuu mee if haa laalu, hagam takka jaalatta rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Namuu mee lubbuu tante miizana irra kaa ilaali, hagam takka jaalatta ergamaa Rabbi? Horii keetirra jaalatta? Ilma keetirra jaalatta? Warra keetirra jaalatta? Lubbuu tanteetirra hoo jaalatta? Deebii maal taati? Deebii waan nama rifachiisu. Namuu afaanin ee isaanumarra jaaladhachuun hin malti, garuu huji'iin gaqqabii ilaalime. Yoo amantii rasuula Rabbi, sunnaa rasuula Rabbittu tuffatame, arrabfame, shirkiif bid'aa biraa itti dabalanii maqaa balleessan yoo jedhaniif, yoo ummanni achi walgayee har'a si arrabsa'aa oole yoo jedhan, kamirra dallantame? Akkasuma qaqqabii ilaali. Abalut akkana jedhe, maqaa si balleesse, waan dharaa sirra kaayee maqaa si balleesse siin jedhan. Ummanni kuulan dhugaa kan ta'e jedhanii ummata fahamsiisee waan dharaa sirratti fa'ee siin jedhan, hagam takka dallanta? Lubbuu tan ta'e duuba rasuula irra jaalatta? Qaqqabii ilaal kana. Horii hanke, sunnaa rasuula Rabbittu tuffatame, gatame. Haga sunnaa saniif dallantuuf, yoo horii kan kee ardha namni sirraa fudhate, konkolaatuman kee ka ati dhaabattee biraa deemte dhufee namni biraa banatee oofatee dabrateen, kamii irra dallanta? Horii kan kee ka dhabde kanaaf irra dallantamo, irra rifatta, irra yaaddooftamo, sunnaa rasuula Rabbii kanaa irra yaaddofta? Dubbiin haganuma laal. Dubbiin waan wanni waan afaanin haasawanii miti. Ee wallahi, rasuula Rabbii irra jaaladha waan hundarra dubbii miti. Wanni gaqqabii ilaali, dhuga'an lubbuun tan sossobdu. Gaqqabii ilaali. Eega kana gaqqabnee akkanatti ilaalle, wanni guddoo nama rifachiisaa nuu gabbaatee naf fakkaatti. Namuu yoo lubbuu ifii sossobe malee, haqiiqan Rabbiin guddaan qalbii teenne keessatti beeku, dubbiin gara badaa deemaa jirti. Tana tahuun imaanni hin jiru jechuu beekaa. Dubbiin ammoo dubbii laaftus hin fakkaatin. In amanne jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam, haga waan hundarra na jaalattutti. Jaalala jechuun waan afaanin himatanii miti, zikrii miti, deddeebini si jaaladha, si jaaladha, si jaaladha jedhanii miti. Waan hujii mul'isan. Qissaa Umaritti haa deebinu, radiyallahu anhu wa ardaa. Umar yeroo inni yaa ergamaa Rabbii, nama hundarra si jaaladha lubbuu tiyya malee jedhe, lubbuu tiyya malee waan achii achi hafe hundarra si jaaladha jedhe, yaa ergamaa Rabbii, maal jedheen mee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam? In taane jedheen Umar, imaanan qabdu jedheen. Haga lubbuu tanteetirra na jaalattutti imaanan qabdu jedheen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni jedhaniin kun Umar Alfaaruq, ka Rabbiin amantii tana isaan jabeesse, ka Rabbiin haqaaf baaxila isaan gargar baase, Umarii kanaan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam imaanan qabdu jedhaan. Maal malee? Haga lubbuu tanteetirra na jaalattutti. Inni bar qabxii hunda guutee guutee takkummaan irra hafte. Nama hundarra, horii hundarra, adunyaa gubbarra, waan hundarra Rasuula Rabbii jaalatee, garuu lubbuu ifirra dabarsuu dhabe. Qabxii takkitii sanatti irraa hafe. Nu bare egaa Rabbumaan nu sattoru malee qabxiin hunduu nurraa haftee beekaa. Gaa takkittiin tun irdhuu hagana imaana si dhoowwita jedhanii, takkitti matanaaf imaana hin qabne atini. Umar akka badaa rifate. Imaana hin qabu, imaana hin qabdu, maaltu narraa hafe? Lubbuu tanteetirra Rasuula Rabbii jaalatuu dhabde. Achin murteeffate. Amma jedhee, wallaahi yaa ergamaa Rabbii, lubbuu tiyyara si jaaladha jedheen. Kunooti amma mu'mina taate jedheen Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Amma iimaana argattee jedheen. Rasuula Rabbii kana jaalatuun afaanin himatuu miti. Sunnaa Rasuula Rabbii qabatanii itti bulanii harka kennatuu guutumatti. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. رب سبحانه وتعالى. قل جدي يا نبي محمد، إن كنتم تحبون الله، يوك ربي كيسن جالة تاتا، فاتبعوني، نفانا ديما، سنة رسول ربي قبضة، sunnaa sanitti bula'a, faana deemaa, karaa Rasuulli baasan sanir sallallahu alaihi wasallam deema. يحببكم الله، yoos Rabbiin isin jaalate، ويغفر لكم ذنوبكم، dilii teessanillee isinii araaramaa. Jaalala Rasuula Rabbii qajeelat argatuu yoo barbaade, siiraa Rasuula Rabbii qara'i, seenaa Rasuula Rabbii, siiraa Rasuula Rabbii qara'uun jaalala isaanii nama dhaalchisa. Maal yoo jette, waan tokko yoo qajeelatti beekte qajeela jaalatta, yoo xiqqoo beekte ammoo xiqqoma jaalatta. Namoota kanaa beeki, nama qajeelata amaanaa isaa beektu, ka namummaa isaa beektu, ka rahmata isaa beektu, ballama isaa beektu jaalatta. Namuma nagaa kanayyuu nama hagas mara beekte hagas mara jaalachuu hin dandeettu. Maal irraa jaalatta? Maaliin beektaa jaalatta? Jaalala jechuun gaarii beektu, keessa beektu san jaalattaa bar. Nama maqaan jaalattu, xabi'aa isaa takkee jirtu san jaalatta. Xabi'aa kana akkanaan beekuu hin dandeettu haga barattutti. Warri Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam olola irratti oofan ka kaafiraa kun osoo dhuga'aan eenyummaa Rasuula Rabbii kana alayhi salaatu wassalaam beekani, wallahi silaa namni tokko kolleen diinummaa tanarraa dhaaba. Dhararra oofan tana silaa namuun dhiisa. Siira Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam afaan hundaanuu barreeffamtee qophooftee jirti. Ikhwaanii, bakka haga dandayame akkaataa dandeettaniin qopheessaa, koobbii godhaa, guutte bakka hunda, yookan kitaaba bita'a, yookan xalayuma haga tokko koobbii godhaa, ummata amantii tanan beek, ka amantii tanan qabne, ka wajjiin jirtan, wajjiin hojjettan, wajjiin barattan, wajjiin qubattan, ummata kanaa qooda kennaafi. Ka kallachaan kennuufii dandeettan kennaafi, ka kallachaan kennuufii hin dandeenye boostaa keessa buusaafi, malaan erga'aafi, kennaafi. Haa baratu aalamni rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yoo barate ifiin itti dharra'anii karaa isaa kana baratanii amantii isaa tana fudhatan. Rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam yoo jaalatuu barbaanne siiraa isaanii haa barannu, jaalannu malee imaanan argannu. Ammoo jiruun rasuula rabbii hunduu dhaloota isaanirraa haga du'atti yoo baratte hunduu jaalala sii kenniti, hunduu si ajabsiifti jirummaan rasuulaa guutuun alayhi salaatu wassalaam. Osoo amma fakkeenyaaf kitaaba siiraa tokko fuute, afaanuma qajeela beektu, mee fakkeenyaaf ka barreeffame kitaaba siiraa ka afaan ati qajeela beektuun barreeffame tokko fuute if dura keette, akkanuma addaan bante, wal qixxeme isaa fuutee addaan bante, fuula duraa sii bahe kana yoo qaraate, rasuula rabbirra alayhi salaatu wassalaam, jaalala rasuula, xikmaa gugurda, waan ajabaa keessa garta. Ammallee walitti dhiibani, ammallee bakkuma feete wama ajabaa garta. Sadaffaa ban, ammallee tama ajabaa garta. Jiruun rasuula rabbi hunduu waan ajabaa akkasiiti. Baratuu qabna, garuu jiruu tana baratuu qabna. والله سبحانه وتعالى أعلم. ربي قدان نما خيري دقاي خيري تفيدته، سنة رسول ربي تبوله، كرا رسول ربي قبته، رسول ربي شفاعة، رسول ربي أرقته، حودي رسول ربي رادوغي، جنة الفردوس رسول ربي تكيس، جنة الفردوس كيستي رسول ربي تي ولغو. ربي قدانها تاسسوا. والله سبحانه وتعالى أعلم، وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وتقبل الله منا ومنكم.